Na raggaxuuf ol na galchitemi. Fayyaaletti hidhaadhate adafaate. Alhamdulillah awwala awwala alhamdulillah mana kee galuu kiyyaafu. Anna na dhageeffadhu. Salaamu alaikum atuu na dhageeffadhu. Mataa kaawaan shaashii ummileen tiyyaan hidhattu mataa hidhattee guftaadhaan meeshaa faaya Oromoo kumnillee hin bitu. Homaa siin hin jedhu an fayyaalettiiticha. An awwala kiyyaa wayita miidiyaa irra dhufu anchin nabbara waddarku. Takka jedhee takka hayaatiin durallee nama takka jedhee takka jedhee si jaaladheen. San beeki na raggaxuuf deemuun dura normaal no. San beeki silkii namaatiin si jaaladhe sanuu. Maa deddeeginati xibaara naggoota. Gaafii takka bichaa si gaafadha. Si raggatuuf illee miti ani. Sillee raggatu illee hin fedhu. ምን ችግር አለው? እዚህ ጋር ባልወድሽ አንቺ ጋር አልመጣም ነበር። አውቃለሁ። እና እኔ ነገር አልበላም። ኦ barbaadde narraa bu'ee ootte ani callisee waan barbaadachuu hin dandeette. No, karaa na gubbaa hin jirtu dhaggeeffadhu. Karallee na gubbaa hin jirtu. Ammallee nama si kadhadhullee miti. Listen. Na dhaggeeffadhu. Maana kadhattaa jure maana kadhattaa jure maana kadhatta. Gaafii takka si gaafachuu barbaada dhiifama. Na kadhachuu yoo baattu otoo na kadhachuu miliyoona iyyuu naa kafalte wayyaa na haadha tiyya fuudha. Innaateen ukkoo alaa qabamne. Rabbiin kee naa dhiisu Waaqa waan beekte na kadhachuu masgiidattuu deeffatte waa si fuudhaan haadha ayyilee fuudhaan ummaa tiyyaa. Wallahi wallahi jechuudha. Ayichootiyyaa dukatiyyaa. Dhaggeeffadhu reediyoo xaabiyaan qabne dhagahi. Ee baadee. Wallahi wallahi billahi rabbiin naa haa dhiisu waan dhiirri ofirraa qabdu waan ofirraa qabdu iyyuu natti hin fakkaatu tokkoffaa jedhe takka jedhe. Lammaffaa ammoo jechuudha akka kan keetii kana. Siif sanuu naa beekuun waan guddaa akkasitti naan kaane waan beektuu fi nama guddatti akkamiin naa kaa'an salphina sheemiidha. Dhagahi fasaam dhagahi as keessa teettee sanuyyuu mana kiyya keessa teettee akka barbaaddee haasoftaa dhaggeeffadhu hoola. Tokkoffaa jechuudha. Ani waan dhiirri ofirraa qabdu iyyuu waan ofirraa qabdu natti hin fakkaatu. Lammaffaa tarii deebi'eetiin rabbiin kiyya naa haa dhiisu. Akka kan keetii kana yoo as fassa'e malee ati nan fassaatu. Dhugaa rabbii. Wallaahi billahi hawaalaa uummanni Liibiyaan nama gaafatu san si gaafadhaan. Hawaalaa Liibiyaa keessatti uummanni wal gaafatu san si gaafadha si galee. እንደ አንድ ወንድ ተከብረና ተቀመጥ በቃ qoosaadha jedhe dheengadda gadhisee maal ammas keessa dhufteetiin afaan banta rabbi jedhiiti. Ati gin baale ta'uun kan kee gaafii natti ta'a baay'isa rabbi dhiifama naa haa godhu. Waan baaleen keessa dhalattee natti hin fakkaatu. Gabaree baddee waan achi keessa galte na fakkaata. Rabbi naa haa dhiisu. Gizee harka akkana kaayattee akka faaxeereef biyyaa baatuutitti bakka araadaan mattartu. Si duuba waan araadaan dhalate sitti hin fakkaatu miti. Waan si duuban araadaan jiru. Araadaan tokko waan si duuban dhalate. ምን አይነት ጅል ነህ ግን rabbi jedhiiti. Rabbi naa haa dhiisu. Anama dhiira baalee wallaahi billahi qarbii jarri seente seenuu fedha laa. Qarbii jarri seente seenuu fedha. Gin ka akka kan keetii kun baale keessa jiraachuu reefin arge'an. Wallaahi billahi አይገርምም? ምን አይነት ፈሳም ነህ? Heetee torba dhuuffisa. Wallaahi torbaa miti. Haxxishoo yoo takkitti asii jedhe saaloon si buusaan. Haxxishoo gizee asii jedhe jechuudha. Haxxishoo tiyya takka irraa naftu. Haxxishoo tiyya takka irraa luqqisee akkanatti akkana si baasa laala paastaa si godhee akkanatti. Gatii kana ta'ee fi fasii kan kee yaa olii gadi hin deemin. Ammallee yoo ati ilaaltu nama akka nasaraa sanii miti. Miira keessa galee deebii akkasii si deebisuu si arrabsuu minaamne nama akkasiitii miti. Waan ati jette sana akka qoosaatitti ilaali anam. Anuma hooma gatti kanaayyuu waan ati ofirraa qabdu natti hin fakkaatu rabbi naa haa dhiisu. Anna haasofsiisaan jirtu mute irrallee nan kaayin hin haasa'u homaa hin haasa'u. Wallahi. Ishi araadaan na caalii hin jiru si caalii hin jiru naan jetteemi otoo na caal jiraate maas hin fuudhirree hagamma. Wallahi. Otoo jiraatee si fuudha arsi maa ittiin heerumirre. Ati ufumaa barannoof goote guftaa ummaan tiyya dhoqqeedhaan kobootaan dhooytu mataa hidhattee liibii seenaa umaa jirii fi qabdee bara maal godhare mute irra nan kaayin kaana. No, Ani maal callisaa rakkoo si qaba jalaa. mee? Mee uumama tan teessanuu ta'e yoo uffadhe kun guftaan kun maal rakkoo qaba mee lakinni? Ani akkam godharee ati ummaa tiyya nama guddaa akkamii fuudha dafaa xiyyaarani wallaahi billaahi si fuudhuun baay'ee garuu wannoon jedha wannoodha si nan dandeettu. Maaliif? Garaa na nyaatta wannoo. Ani akkamitti huccuu baafadhee nama hagana gahu waliin rafa. Boshee miidhaan nama guddaa waliin huccuu akkamii baafadha. Waggaa 20 irraa lafaate qullaa akkamis yoo waan Rabbiin maazarii kiyya naa huccuu dhiisu waan wallahi maazarii tiyyatti surree baafadhe nan fakkaata. Wallahi afoo isaanii. Osoo dhuftee ladda tiyya ciciiftee iyyuu wallahi ija obboleetti tiyya laaluun si laala. Ayigarmin wallahi ija obboleetti tiyya laaluun si laala. Wallaahi rabbitti kakadhe, halkan duuda kan akka kadhe osoo anifati siree kanarra jiraanne ija obboleettii tiyya laaluun si laala. Bakka homaa siin hin jedhu, mute irra nan kaayin, homaa siin hin jedhu. No, mute sin goone barra, mute sin goone, Mute na haasaa godhaa mirga jirta. qabdaara. Na godhaa jirta. Na godhaa jirta. Anu wayi ofiif godhaaree si bira jiraar. Si dhageeffadhaan. Xaaxaa illuu. Wallahi no Ani wallahi. awwalaa fi awwala wayitta seenumaa siin jedheen. Ani awwalaan akka TikTokiin bahee si jaaladhee siin jedhe. Akkuma TikTokii gara TikTokii dhufeeyyuu si adannaqee an awwalaan. Gin ammatti immoo nagarii nyaattee. Ani bar waan barbaadde yoo naan jette sitti naaru baru. Waan sitti aaru si fakkaata. Wallahi sitti naaru ani. Uma barbaadde lafa kanarraa yoo naan jette sitti naaru ani. Tokkoffaan nama qoosuu Natti aaruu iyyuu hin dandeettu kaa. Natti aaruu iyyuu hin dandeettu. Nama waa namaan jechuus beeku, nama jedhameenis beeku, qoosuuti hin danda'u. Ammallee jechuudha, nama akka kan kee dhoqqee irraa tolfame kanaan an akkamitti itti aara yoo ati yaadde? Ati maalirraa tolfamte? Wallahi akkamitti itti aara nama dhoqqee irraa Ilmi namaa bar tolfame? Ilmi namaa martuu biyyeerraa uumame. Afarnoo adaafar Ati hin kun mallasa. dhoqqee irraa ol tolfamte qaba, dhoqqee Dhoqqee namni martuu dhoqqee irraa uumame jedhi sanii miti. Kun tuffiillee arrabsa No, jechuun ati bar normaliillee nama si dhoqqee irraa fakkaachuu hin danda'a. akkamitti itti aara ishii mana kee? Arafaatee otoo ati bar otoo namni sin gaafatin ishi nama jetta. Tap tap na godhaa jetta. Andammoo sin danda'u, nama guddaa huccuu baafadhee waliin hin rafu, sheemiidha, eebiidha. Wannoollee safuudhaallee kun. Wallaahi safuudha. Haadha xiyya huccuun baafadhu an surree. Mee wallahi. Eebiidha. Wallaahi safuudha. Arfatee ima sitti surree hin baafanne. Maatii irra dhufa na fuuldura dhufa wayita huccuu sin Sijjamara haati baafadhu. faatee si beetti iyyuu dur. Gara araadummaatitti illee sheemiidha. Haati Karaa faatee si Oromoo. beetti. Haati faatee si beetti. Haati faatee iyyuu si beetti iyyuu gara gabaree dhiira baaleetu sitti maqaa nyaate. Haati faatee si beetti iyyuu sijjamira. Bakka goobba jetti san goojjam jedhii moggaafadhu. Haati faatee sijjamira dura si beetti, surree iyyuu hidhattaati dur. Namicha bar gizee inni karaa goobbaa deemu Mute godhi, mute sirraa bu'aa yoo barbaadde mute godhi. Dhageeffadhu. Ani addaan mixishaallu. Dhagayi. Asi kabajaallee, si Namicha. kabajaallee, si jaaladhallee. Dhageeffadhu habiibi, maana jaalata, dhagayi fasaam, dhageeffadhu. Jaalala walloo sin jaaladhu, jaalala tap tapii si godhu. Jaalala. Dhageeffadhu laal. Namicha gizee ati gara goobbaa deemtu caammaan kan kee gara sanna ta'e deemu. Ganaa kun bas sanaxxanuus barbaachisaa bara. Caammaanti akkasuma maaliif akkas garas deema beektaa? Ijaaramuu barbaachisaa bara. Yooyoo xiyyatu ijoollee Ganaa ijoollee ija qashtii diigamtee qashtii taatee haarayatti xixiqqoo bira ijaaramuu deema. barbaachisa. Saniif sirraa gore. Naanatti fasaam bannatti. Appetite dhiiraaf qabu hunda na cufte erga gaafa si argeeti. Wallaahi billaahi appetite dhiiraaf qabu Saannate hunda keessa na cufte. chick babbareeddu jira. Saniif gara saannatee gora yuuyyuun kiyya. Sirraa gore, ati nama Appetite guddaadha. dhiiraa qabu hunda na cufte. Appetite dhiiraa qabu hunda. Wallaahi. እናንተ guys appetite dhiiraa qabu hunda na cufte. ምን አይነት ቆለጣም ነህ ግን? Arabaatee ani nama gana gahu akkami si fuudha, miiljalee bula maana aarta sila ayyoo si fuudhatti nama guddaa miiljalee si bula anti. Uxaa uxaa haasoftee agarsiisan si gaya deem albaate. Namicha fincaanee fincaan mana keessa kaa'ee ganama of jalaa gatu. Rabbii Lubbuma Rabbii tan keetii jedhu. jedhi, rabbuma keetii Gabbaatee jedhi. hin fincaane bar. Rabbuma Feestaala keetii. fincaantee mataa jala kaattee mataa jalaa fuutee ganama gattu ati. Ante wanti noo hafuuna damma dhiiraa nama haadha faaxeetii waa jetta ati. Warabbul qaba. Hagattii tana laal, hagattii tana. Ija obboleetti tiyya laaluun si laala, rabba aliiza kakadhe ija obboleetti tiyya laaluun. Akka ol deebisee araarsin arafaatee si jaalata isheen awwaluma. Deemaa na jaalataami. Ani tuyyuu naarree, wallaahi billaahi itti naarree. Itti naaru baay'ise. Si hodhamee gisee takka dhungadhume sirraa qabbana lubbu. Dhageeffadhu baariyyoo, waan itti haaree seeta, wallaahi itti naarree, rabba aliiza kakadhe itti naarree. Amma ol galee haasofnaan itti haasa'e malee ani aaliin itti haasofne malee guys. Laa isa Ana malee dhiisima yoo qabatte bareeda. Dhiisi lubbu, dhungadhu, dhiisi, ol deebisiin deebisi, wallaahi deebisiin si araarsin. Ana ammaayyuu aariidhaan itti haasofne. Warra hin jedhi mee ol deebisiin wanni haa jedhu jechuun. Wallaahi itti naaru ani, wallaahi itti naaru. Maaf itti haarama? Never itti naaru wallaahi. Wallaahi rabbi jecha si dhiiseera, sitti naaru ani. Tasi siin jedhe garuu na dhiisi. Sila maal goota lafeetiyya sila taajii midhaan satri sirraa keessa. Obboleessa qaba, wallaahi billaahi naa dhiisi. Wallahi dhiisi yaa. Dhiisi, wanni hin qabu. Garuu deebisi. Obboleessa qaba, naa dhiisi, si dhiise yaan. Wallahi. Serious. Rabbi barrii namaa nama hin dhaabini abbo. Rabbi barrii ol deebisi wallahi. An si dhiisee jira, okay? An baaliyyoo bar baaliyyoo kiyya bar እዚህ አንደኛ እኔ እጫወታለሁ ዋና ቤቱ ፌቲ አንድ ሀገር ነን። እኔ መርዝ የለብኝም። ሌላ ነገር ደግሞ awwala irratti TikTok irra kan irrattiyyuu ani haadha Faaxee beeka. Isima jaaladhe qanii awwalaatiif hin beeyti isilleen kan አንተም ታውቃለህ። ግን እዚህ ጋር የሆነ time ላይ maalii kana nama marayyuu aslii ጋር ገባው normal ነው ያወራሁት። እኔ marayyuu walumaan ባጬ ጋር ወንድሜ ራሱ ሰድባለሁ። እዚህ ጋር ወንዶ jette ammallee taanaan nama እንዳለ Ammallee homaa siin hin jenne bara, waa maan arrabsite siin jedhe bara, qoosaati jettu kan irratti akkuma qoosaati deebisii Haadha deebise Faaxee malee. Style yoo sirreeffatte si fuudhaan. አንደኛ guftaa kana qayyare. Guftaa kana qayyare, kun guftaadha. Wallaa caammaa koongoo ofirraa qaba, wallaa I swear. Caammaa Bakka koongoo style ofirraa kana qaba. ofirraa qayyare. Bakka kaashii sii dhiqaa. Lammaffaa ደግሞ No, caammaa koongoo ofirraa qaba jedhe bara, style wanni jijjiiru. No. Gurdii godhadhu. Gurdii godhadhu, si fuudha. Ammallee kun qamisii ummaan godhattu. Gaafate surree hidhatte, nama gurdii Waa godha. Wattaati akka wattaatitti wattaatti deebi. Na dhageeffadhu. Lammaffaa gaafate surree hidhatte paantii godhatte, ana ammoo gurdii ni hidha, gurdii ni godhadha, don't worry. Gaafate surree Sadaffaa hidhatte. Agarraa paantii Sadarkaa ati godhattee hagammaa beektu. sadarkaa ati Shiishinii jalaan paantiin godhattu harata agarraa maal ol. Sadarkaa ati hagammaatitti hudduu qullaa deemaa jirtu kan akkamitti paantii godha gurdii godhadhu. Isheen narra tare jettee paantii dhiistee barate, guddadhe jettee Mee nama na alhamdulillah fuudhullee hin jiru bakka kisbaantii ta'e jettee paantii. Alhamdulillah jedhee akka nama eenyu darbe filamuu diitara. Okay. Ati amma mana haadha Faatee hagattii tana seenteetiin, wallahi hagana tana fasuu keetiifuyyuu akka nama beeytii rabbii dhaqee xawwaafeetitti rabbii kan kee kadhadhu. Wallahi billahi akkanatti jira, buqqee kan akkana of qabii, hudduu tan akkana of qabiiti rabbii kee kadhadhu galfadhu. Wallahi. Abboo ishee ka badana mana bakka Hussein dhiifama gaafadhu, walii dhiifameedha, wal biraa deema. Abboo dhiisi bakka. Waan dhiifama isaan fedhu, wallahi hagatti mata mana haadha Faatee keessa seentee atiin hudduu qullaa kun haasa'uu kan keetiifuyyuu laal akkana as baxuuf godhii tana baxuuf godhiitii rabbii kan keetitti hamdaa galfadhu. Ana immoo hammeenya hawaasiin hin jedhu. Abboo dhiisi wallaahi aboo murtii. Haati Faatee hammeenya waanaan jetteedhaan hin jedhin, hammeenyaaf siin hin jedhu ana wallahi. Gaafa ati barra አንዳንድ ፋራ አለ አይደለ እንዴ? Gaafa namni nama cabacabe karaan sun dhugaa se'ee namni itti fuufu jira. Gaafa namni nama cabacabe karaan sun dhugaa se'ee namni itti fuufu. Ati ilaali kaa nama anaan namni maan naan jedha jedhi ilaali. Anamma si yookaan nama shan jahatu si beeka yookaan nama muraasa si beeka. Ana immoo addunyaa hundan na beeka, viidiyoon akkasii waliin na waraabbamu hin barbaadu, dhiifama ishee. Ati ammoo afaan kan kee haga hinda gurraati si bal'ata, gizee gastii gubbaa ol baate. Haga afaan waraabessaa bal'atu afaan si bal'ata. Akka malee afaan si bal'ata. Hudduun keetiif afaan kee qixa bal'ata, rabbi naa haa dhiisu. Wallaahi billaahi. Caammaan kan kee dheeraas haga caammaan kan kee dheeraas kan dheeratu afaan kee dheerata. Warri sodaattu jettan takka takkaa keessaniin. Arafaatee bakka ana galchisiin jira, ara bakka adiisi. Takka Galchiin takkaa bakka. keessaniin anatu hudduu sheeka goo abbaa keessa isin awwaala. Warri sodaattu jettan faara barbaadadhaa. Wallahi miti, arafaatee amma na galchi, kinoo dhiifama Waan gaafadha. biraan miti bara, record isaa waliin na godhuufi sodaattu takkaa takkaa keessaniin jaarsa taate, jaartii taate, diqqaa taate, guddaa taate, anatu takka takkaa keessaniin hudduu sheeka roobaa keessa, sheeka goobbaa keessa isin guure. Warra sodaattu jettan takka takkaa keessa achi keessa jettanii dibbee tumtan inshaallah. Saamuchi. Madoolaa buna galchisiin jira. Ilmaan sheeka goobbaa marti gama kana yaade sodaattu takka waan inni harkaan na qabaa jiru wayi. Miti wallahi ol galchi bakka, dhiifama siin jedha, raaraan dhageen agartu comment isaa. Namichi haga afaan isaa dheeratu san, haga caammaan isaa dheeratu san afaan isaa dheerata. No, dhiisi bakka lubbooti, dhiisi wallahi ol galchiin kinoo ግን baalima keessatti oomishame qoy inni. Meen gaafata sheeka rabbii keetii waa takka hin jedhini. An takkaan argine Baaleen keessatti oomishamuu isaa wallaahi. Araada araadaadha jedhan malee hin jiraa miti agaddi san bakka muudii coominaa kana xiqqoo isii waan fayyadamtuuf araada araada fakkaata malee wara Muudii malee itti arabaate? Wara bilqaba fooliin dhiira Baalee sirra hin baane, obboleessa kiyya maal ta'e fooliin maal coomina. Dhiira Baalee sirra hin baane. Obbo Fooliin Arabaate dhiira wallaahi. Baaleeti miti, fooliin dubartii Baalee sirra hin baane. Maal taate rabbii adigde ati indee? Dhiira Baalee jechuun warra yeroo dubbatan bakka dubbiin isaanii maqaa qabdu bar. Maal taate mina asibak no sawiyye. Uff, bakka adii solaa seenu ol galchi, bakka amma dhiifama si gaafadha, wallaahi ol galchi. Wallaahi ol galchi. Sheeka ababaa darbi, ababaa darbi. Itti naarre barbaadiyya itti naarre. No, ammas waa siin hin jedhu, wallaahi hin beekaan. Yoo isaa bakka jedhee malee waa takka namaan hin jedhu akka jedheennan. Uumama isaati wallaahi ol Naan galchi. jedhu bar, naan jechuu isaan sodaanne bar. Hin beeka wallaahi, akka itti sodaanne illee hin beeka. Gin walaakin ol Naan galchi jechuu bakka. isaan sodaanne illee itti illee naarre ani. Sheeka lakkoofsa tokko barreeffadhu. Keessaan qabu badi. Reef tana koofiyaa ja'a wayiitti darbe. Mee koofiyaa takka tigatu. Hidhii sheeka gobbaatiif hudduu jaldeessaa wal bira laala. Wallaahi. Kan inni amma kana naan jedhu. Hudduu jaldeessaatii irra bareeda hidhii isaa irra. Rabbi na haadhisu nama tokko tokko bar rabbii wallaahi billaahi. Akkanuma laalee nama takka takka rabbiin fokkiseetuma gadhiisa. Waa malee miti bar rabbi waa si hanqisaa bar. Haga kan kee waan beekuuf amma nama gabaabaa bar rabbiin beekee gabaabsaa bar. Gaafa dheeresse nama fixa waan ta'eef gabaabsa rabbi. Sheekaa kingiidha. Jaartii san irratti kingiidha. Goggogaan milishaan kun. Sila kara maaluma fiddee ol galchisiin jedhe. Na galchinaan jedha bar, guyyaa hunda dhufee na barreeffataa bar. Bakka Guyyaa hunda kana. Yeroo ol galchite bakka ol galchuu, wallaahi ol galchuun. Bakka miskiin sa'uun hooggannaamni wallaahi arafaa ta'e amma namoonni ho'i siyaami namni. Wallaahi laziima wallaahi kama dhugaa siin jedhe. Namni roobeen ta'e uffata isaan godhatiin hin jiru. Barchi uumanni warra raapara guddaa ture bar duraan. Uffata warra roobee hunda godhata jedhe haa. No. በጣም ባለፍት ነበር maal taatira mucaan bar akka ammaa kanaa miti. በጣም nama ajaa'ibaati bar. Rabbi jedhi, haftaamiin roobee keessa caammaa san godhataa. Caammaa abbo caammaan bar caammaan original bar Turkii irraa dhufe. Caammaan akkas dheeratu sun moo. South Korea irraa dhufee beer caammaan sun burjii warra burjii kaliifaatti ergee. Abbo rabbi jedhi wayi si bichaa raggatee sidhan uumarra raggatee rabbi jedhi ol galchi, bakka dhiisee ammoo bakka dhiisee ol galchi. Ani bari irraan kaayannee bar, amma as keessa ol galee afaan nagayaa haasa'uudhaaf ol harkise, ammaan na arrabsa. Mee ol galchiti kaashi lakkoofsa tokko Homaa osoo hin barreeffadhu. jedhin bar, homaa osoo hin jedhin na arraba eegalee bar. Gaafii ati gaafatte siin deebifne bari inni arrabuma eegale. Ukkaa isaanii baraan amma maal gaafachuu wal harkise beektaa? Ati gisee akkana na laaltu ani namni haati faaxee nama akkasiiti. Kinoo ol galchi, ol galchi, ol galchi, kinoo lakkoofsa tokko barreeffate ol galchi. Gaafachuudhaaf ol galche malee arrabsuuf ol hin galchine bar, ofumaa na arrabse bar. Yaa argee jira bar. Ol galchi bakka kinoo lakkoofsa tokko ol galcha warri mureetara. Bakka ol galcha wallaa waan jedhuuni kana booda wanni ka jedhee na waliin bu'a. Bakka kinoo laal argite bakka an dubbadhu jedhee wallaahi kinoo laal koomantii isaa. Bakka an dubbadhu amma na deebisiin jedhe kinoo wallaahi hin dubbatu. Lakkoofsa 15 barreessi. Kanaaf isa geemii beellama maa waliin naan qabne qoy. Geemii beellamaa namatti ergee hin beeku coominni akkasumatti ol galche. Ol galchaa warri moodeetara abboo. Eenyu moodeetara qaba isaa? Biiftuu. Kee ishee kalaa gosa tokko barreessime. Hin dubbadhu dheera wallaahi koomantii isaa argite. Wallaahi hin dubbadhu dheera naan dubbatu coominni karuma biraa haasaa malee. Namatti inshallah udduu jiloo keessa isaa uggale dubbate dubbachuu dhiisee mana irraa hir'isa. Sabrii galchiin. Salphina kana dabarfachuuf na tuttuuxaa bira. Jiloon qalbii qabdii akkan ittiin darbine mimiitti qabattee teetti kufa. Wayi shukeetti abbo. Kina wallaahi hin dubbadhu dheera argite hin dubbadhu gashtii tiyyaa siin jedhe. Maatii baga dhiiftee achi rifadhe immoo.